Sin amananii jechuudha. Namoota akkanaa hanga siree irra galtee namni gara si gaggalchutti akka isaan amanan godhuudhaaf hin yaalin. Si amanuu hin ta'an, abadan sin amanan. Hanga isaan bira ciiftee siin gargaarsa guuree gargaarsa san keessaa waa laqaaqqachaadhaa jiraatutti, Mubaarik taa'ee numaa TikTokii banatee dubbatee yookaan miilaan wokii godhee dubbachaadhaa ni dhukkuba yoo jedhaniin, haakimni ragaa yaalaa ka barbaadde yoo fidaallee oolte, ispeeshaalistii biyyoota Afrikaatii miti Ameerikaa tanallee dhuftee yoo garsiifte, sin amanu hanga keessaa waan butattu san milkaa'utti. Namoota akkasii san gammachiisuudhaaf, namoota akkasii san amansiisuudhaaf hin xaarin, ittiis hin rakkatin, obboleessa kiyya. Kasi qabe Rabbii, kasi fayyisuus Rabbi. Ilmi namaa gargaarsa waan godhuu qabu sii godha, sii godhe. Waan kana immoo gisee sii godhu fuuldura nuu deebifta jee namni sii godhe hin jiru. Obboleessa jee jaalatee sii godhe. Kaan baalleen akka sabaatti, akka Oromoo dhiisi, alagaan silaa alaga jennee itti duullu, hojii tola ooltummaa ati gootuu fi jaalala sii qaburraa namni si gargaare. Ka gargaarsa sanii maraatu haa haa hallayyaa dhaqu jechuudha. Ganaa maraatuu mi'a hallayyaa dhaqu. Ammoo tokkoon tokkoo nama keenyaa na tuffachiisan, na ajaa'ibsiisan. Nama dubartii sirbitu, nama dubartii dhiichiftee gamoo raasaa ooltu, leencaa fi waan maqaan hin jirre, waan gosa giftii asirra jira hunda guyyaa Rabbii taa'ee haraa oolu. Nama dhukkubeef gargaarsa yoo kennan namoota suuqannaa'uu fi maa kennitan jiru. Namoota gargaarsa gisee uummata gargaaranii fi rakkataa gargaaran bakka sanii mul'anne, kayoo immoo dubartiin hudduu lulte keessaan dhayitee dubartiin footoo garagaraatti ergite, bakka gargaarsaa tokkollee namoota hin dhabamne. Namoonni akkasii, namoonni immoo akkumaan siin jeetti gargaarsa keessaa waa buufachuu raadaa itti taate yoo dubbatan. Kanaaf obboleessoo, namoota akkanaa kanaaf gaddeebitee waa takka illee yaadallee kennitee isaan saniif gurra ta'uun, gurra godhu, isaan sanitti waa takka illee gurmuu godhuun sirra hin jiraatuun jaa. Jabaadhu, Rabbi si haa fayyisu. Gargaarsi immoo kakuterraa haasa'uu miti, ganaallee barbaachisaa ta'etti dirqama giftii qofaan namni asirratti TikTokiin si guuruun irra hin jiru. Waan dandeenyuun si bira dhaabbanna, si bira jirra. Rabbi si haa fayyisu. Guddoon ammoo kennaan kennaa caaltu tan namnilleen Rabbilleen namarraa dhaga'u kadhaadha. Kadhaas namuu bakka jirutti du'aa isii goona. Rabbi si haa fayyisu, jabaadhu. Dabalee natti fakkaata, yoon dogoggoruu baadhe. Salaam alaikum. Aljazeera namaa si dura jira, warri si dura jira Maarkos AK. Baay'ee baay'ee, taate taate, ayyee. Maarkos, mute irra jirta, haasa'e. Kaasee haasa'e. Waan dubbatamuu qabu hundi keessanii dubbattanii jirtu. Yeroo tokko tokko ani jalqabalee dubbadheen ture. Waan hundumaaf deebii kennuu kana yeroo atama, fakkeenyaaf yeroo dhukkubaa kana keessatti ati waa'ee ofii keetii take care gootee, ergasii booddee osoo waan barbaade ta'e addunyaa magaalaan guutuun gubateeyyuu gabbaatee deebii kennuun sirra hin jiru. Kanaan durallee dhimma gargaarsaa irraa wal qabsiifnee waan kana haasofna. Ajandaan kun nu achumaa dhufe waan ta'eef. Kanaan durallee Mubaarak kana sardanii sardanii kottu kottu jedhanii dhufanii resiita agarsiisanii akkanatti jechuudha. Kan isaanii immoo har'a gaafa gargaarsi uummataa guurame eessa ga'e gargaarsi hirkaa, gargaarsi Harargee eessa ga'e jennee gaafa gaafannu, namni tokko iyyuu gadi ba'ee deebii kennu hin jiru jechuudha. Nu tuffatanii dhiisanii jechuudha. Tuffatanii, hawaasa kana guutuu tuffatanii. Ati garuu gaaf sana osoo deeqaan fudhatiin fiiddee dhuftee ragaa sana qulqulluu. Mubeen miskiinaa, dhugaa Rabbiiti, abbaa miskiinaati bar. Qaana'etu gasti irraa warra fiigee baqate gaaf sanatu har'a immoo gaafa isa dhukkubu ajandaa kan biraan sanaan mo'amuu barraan, ay dirqama biraa hin hafnu jedhanii ajandaa irratti jalqabanii, utuu dhukkubu hin dhukkubu jedhanii sirratti akka duulaa jiranii turan ati sin beektaa. Waan baay'ee sama yeroo kana ilaalaa turre jechuudha. Kana hawaasi Oromoo guutummaan guutuutti hin beeka. Amma gaafa Oromoon hundumtuu haasaa sana hirkaa fudhachuu dhiisu maal godhanii, yoonii fa maanyaa fa'aa ijoollee duuriyyee, warra duuriyyee irratti kaasan jechuudha. Maaliif achi nama baay'ee bar osoo Mubaarak irratti ka'uu ta'e Faannoo irratti ka'a. Yeroo inni Faannoo arrabsaa ture sana namni tokko warra Faannoo keessaa mana baratee gabbayee Mubaarakii hin dhukkubsanne jedhe tokko jira? Hin jiru. Akkanatti manni isaa qawuxii ture. Isaan iyyuu gadi ba'anii hin dubbanne. Har'a garuu mucayyoo eenyuttani laliitti gaallaa keessana goota Oromoo gadi garagalchitee arrabsitee bira teessu yeroo baay'een argina. Jaalmaroo fa'aa gadi garagalchitee bira teessi. Ofii eenyummaa ishee yoo hin beektu. Kanaaf namoota akkasii irra ganaa gastii irra teessee gaafati viral ol kaaftee baatu ani bifa naa godhi malee sitti hin gadde jechuudha. Waan fedhannaa ta'e, wanni ta'e yoo ta'e, dura fayyaa kee abbaan barbaade waan barbaade haa ta'u. to be smart, bro. Like, waan deebii kennituuf beekuu qabda. Iddoo hundumaa akka jalqaba turumbadhu jedhattee iddoo hin taane hin dhaabbatin. Dhattee fuula namaa dura dhaabbatu hundaajin waliin hojiin ofii kee fi dhukkuba jira. Si galee? Kanaafi amma immoo dhukkubi kee immoo akka sila jalqaba namooti baay'een dhaggeeffatee turu, dhaggeeffannee ture jechuudha. Duraanii tiruu isaa irratti biqilee, amma immoo tiruu nu majaa'e. So kuni namni icciitii ammanaa fayyaa ammanaa ofii kee fi baattee deemtu, dhattee mana hin taane deemtee, warra silayyuu si kuffisuu barbaadan, warra silayyuu argaa kee hin jaallanne, warra silumayyuu tokkummaa Oromoo kana hin jaallanne jala deemtee isaanii wajjin deebi'uu kennuun keessuun akka kooti hin fayyadu. Waan barbaade godhan, namni dhufee si bira ga'e hin jiru. Waa'ee waraqaa gadi baasuu immoo, waraqaan meedikaalaa namni kan gabbayee namatti agarsiisuu hin danda'u. Dhimma keeti kun, dhimma eenyummaa keetiiti. Social security fi health care, healthiin waa'ee dhimma fayyummaa ofii nama takkatti hin agarsiifamu jechuudha. So namni dhufee si gaafatee dhiisee, inni si gargaara iyyuu si hin gaafanne, dhugaa Rabbi. Nu amma gargaarsaaf amma dhufnee si gargaara miti, akka tokkummaa Oromoo top waanii ture. Rabbi na galatu jechuudha. Dhugaa Rabbi, waa'ee makee guyyaa tokkoon Mubaarak kana maal kana inni sira haasofnee hin beeknu, nu warri si gargaara iyyuu. Even gargaarsi sun ga'aa miti, itti daballee gargaaruu qabna inni yeroo faa mari'ataa ture jira jechuudha, even kan biraa dhiisi. Sababa kanaafati, please, tokkoffaa bakka dhattee bakkuma nama ajandaa si kaasutti dhattee deebii kennuun hin barbaachisu haga fayyitutti. Gaafa fayyitee deebitu immoo akka barbaade sirbitee waan barbaadde gootee yoo taphattu, this is your life. Jireenya keessattuu jiraata malee namatu si jiraata miti. Jireenya namaa hin jiraattu, namatu jireenya namaaf hin jiraattu, jireenya ofii keetti jiraatta. Erga fayyaa kee taatee, erga fayyummaa kee eeggattee immoo nama biraa fi deebitee gargaarsa kan biraa taataa jechuudha. Kanaafi please, wanti deebii kennitan beekaa. Qushuqumburee duuriyyee asirraa ol guurtee viralii manaa kaafachuuf itti afaan bantee iyyitu. Gargaarsa uummataa duuriyyee asii qabattee teessu sana irraan dubbanne kana raasaa irraa jira, uummati ajandaa sana qaba. Amma dhufanii kan personally kan hawaasa guutuu Harargee ta'aa jira. Kan hawaasa shirkaayyuu ta'aa jira. Eessa kan hin beekamu. Har'a dhufanii kan Mubaarak kan nama tokko, nama fayyummaa sabaaf sablammiin gargaaru dhufanii gadi qotanii gaafachuu, waan akkasii kun is really shame. So kanaafi please, haga danda'ametti akka obboleessaatti waan si gorsu, you don't have to answer for nobody. Nama tokkoof deebii laatiin siin jedha. Kanuma naa Rabbi si haa fayyisu, Waaqayyo si wajjin haa ta'u. Rakkinni yoo jiraate sima bira jirra akka Oromootti. Kana qubannu qabaadhu jennaa, galatoomii, ulfaadhu, Waaqayyo si wajjin haa jiraatu. Saduu, ani garuu waan tokko amma Mubaarak Musammaa wanni ani har'a goote sirriidhaan jirani gama kiyyaanii. Yeroo jaarsaarra irra hakaayan waan himatu haa dhabuu jaanii ni beekta. Keessaafuu Mansuur faa gisee akkasii qabanii wanta jaan deebii ni ta'aaf jeetiin yaada. Amma booda garuu waan goote goote, waan garsiistes garsiiste, gaafii Mansuurii fi ijoollee taanillee gaafataniis deebii ni ta'aafi. Ani maaliif deebisaati hin deebisinii isin hin jiru.